ما خيسات هذا كويسة geenyoosoo inni lubbuudhaan jiru ayye shamma video baniti me alallu tokkummaa kanallee follow gadi inni illee nama si qarqaaruudha dhugaa bucaana nama qaxaleedha miidiyaa guddaa qabudha inshallah inni nama bira si geessa jedhee yaada illee kanuma nuti illee wanni guddaan baqa sagalee taa'amee fi maatiin isaa argamee gara maatii isaatii warra wal daddabarsan ammoo bira goonsaan oolamu isaan booda ammoo mucaan kun yoo chitti deemu iddoo wallabanii Masaf uno dhufeetiin jira ijoollee teenya hedduutu qabde immoo tiiktookiin tarii adabuu malaa of eeggannoo godha si baasa ayyee hanga fuulaa qofan isin garsiisa uno akka tasaa inni illee nammaan tana hanga galgalaan bakka anu rabbashee na dhukkubaa jee akkanatti doktorallee daddararu jira ammaan tana bakka obsaan taa'ee ni wayyaa'ee taa'u jira no ተመቶ ነው ጓደኛቸውና ቤተሰብ እንዲያፈላልጓት ያው ሆኖ ላሊሳ ናስር rakkoon qabu garaa isaa irratti ijoollee teenya biran kana gastarraa dubbatu jiranii sagalee yoo dandeesse hanga dandeessutti oromoo tanteetitti yadduun siinjaa ana obboleessa kan kee kunoo si biran jira homaa yaaddeeni akkasin siinjaa dubbisaa hunoo laalamma naasir dubbadhu Yusuf Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya obboleessa kaanina sagalee xiqqishoo fudhadhu akkuma nagartan kana isi dapat isi ol deebisi bakka ol deebisi kaayyo na shaganiitiin jiranii gara naanna jiranii gara naanna waaqessa eenyuun na cufe viidiyoo viidiyoo akkasitti olin guddisin banii firraati haguma fuulaa bichaa irratti asii na wadhanii as nama qaisanii garuu ani amma hanga duraaniira amma dadhabeetiin hin jira RCA isaati ammaan tana ani RCA sirkaadha ayyee maqaan kiyya Yusuf Madaan naan jedhanii ganda xiyyoo seeroo Yusuf Madaan naan jedhanii Yusuf Madaan ayyee ganda xiyyoo seerooti ganda xiyyoo seeroo Yusuf Madaan warra abbaa bakaraa jaanini warra ganda kiyyaa warra abbaa bakaraa jaanini warra ganda isaati angaruu waan biraa ta'eef miti oguu haadhamaa babbaan kiyyaa abshir angaruu munjuu gaannadha abshir oromoo mucaan bu'aa jira bullee garaa balleesseet bu'aa jira abshir umaan taatu bileessa qayya Please bakka sagalee taaf mucaan haadha abbaa isaa inni jalqabaa karaatti maatiin wal argu isa jalqabaanatti fakkaata jechuun maatiin gaara koosa isa jalqabaa ijoollee deemee nasii beema ijoollee foolona godina jala deemii nama laayivii irra jiru deemee ijoollee arsii keessaa nan dubbisa ijoollee ittiin wal beeku. Oromoon na birmatuuf garuu maatii isaa baruuf ijoollee naannoo arsii keessaa baruun dirqama waan ta'eef maatii isaa baruuf jechuudha. Akkani jedhaa jirti. Bakka isuma Oromoon akkuma jirutti ta'e ijoollee jala deema waan ta'eef ijoolleen beekan yoo jiraatu. Wayyee. Tokkuma ani amma arsiidha. Arsii asallaa ani mucaa waraabbadhee illee sagalee isaallee namallee bilbila ammaan lan hordofaa. Okay. Ijoolleen bilbilu jira waan ta'eef bilbilee nan gaafadhaaf haga maatii dirasii kana. Tokkummaa fooloon na biraa hin qabdu malee siitu naan deebisini foola baakii malee si biraan qaba. Ammallee irratti erga. Okay. ergadhu to si deebise qayyoo si deebise jira naafillee fooloo deebisi ijoollee deemee qayyoo atillee fooloo nagaa deebisi asilis ta'ureediin si taa'ee jiranitti fakkaata ijoollee dhaaban ta'eefuyyuu fooloo godhishi siniin hordofaan illee aga danda'a sagalee isaatii ijoollee laayibiirra jiran ulaaleen gurra buusa ijoollee naannoo sanaa
Oromummaa adaraa kee bannaate miidiyaa keetu Bakkoota kennarraa anu- socho'aa kenna silaa homaan qabu namni sun laalu. Ammaan jedhe beektaa samutti. Amma ofii kiyyaa laayibii ba'uun hin danda'u. Laayibii isaatii kana ba'uu waan hin dandeenyeef ijoollee laayibii irra jiran asiliis ta'u maakiis ta'u nama tokko deemee nan dubbisa. Amma ofii kiyyaa laayibii ba'uu hin danda'u waan ta'eef ofii kiyyaa isaatiin laayibii ba'uu waan hin dandeenyeef. Ishi dubbisiif isaan dubbisiif. Deemin anjaa kanan na biraan deemin jee ka garaa na balleessaa beektaa? Kanuma bira jirru akkasuma hunjaa. Okay, amma sii baay'ina ijoollee laayibii irra jiranu. Akkas godhaa fi iddoo itti awwaalan dhabanii reeffi isaa achitti rakkaturra haga danda'u otoo lubbuun isaa akka jirtu gara maatii deemee maatii isaatiin wal argee hojjetu illee biyya isaatti awwaalamu isoo bichaa sagalee ta'a. Meedhii isaa jireenya akkuma fedhuu qaba. Maatii miti silaa rabbumaan lubbuu isaa jiraachisa. Asirraa baay'een ijoollee laayibii irra jiran ijoollee xiqqoo beeziidha dhiifama godhaa. Akkuma tokkummaan amma danda'u dhaggeeffadhaa obsaaka. Amma asirraa baay'een aga danda'uun namoota ijoolleen beeku asiliis nan beeku laayibii irra jiraate akka hin agartuuf dirqisiise yookaan reediin irra jiraachuu mala namni irra jiru ilaalee maatii isaa. Okay. Baay'een ilaala na jala deemaa onni dhaqee isheen na jala seentanii sina seensu qayyoo fooloo sii deebiseera. Tokkummaan adeemsi tokkummaa. Dhaaba sii deebise siillee deebiseera bara. Kanaaf hin deebineen adeemsi sana. Kalaas tokkummaa wajjin deemaa ishee jala isaa deemaa isin qayyoo. Tokkummaan si jalaan deema waan ta'eef hin adeemsi ati hundaafuu. Walumaa sii deebiseera. Okay. Isinilleen bakka haati jirtan mucaa kana argitaniirta waan ta'eef sagalee isaatiiti. Yeroo dhageessanitti immoo laayibii gastii namaa seenee dhimma kanaaf gastii ijoollee keessa seena jala deema. Keessummaa isin bira dhuftus naannoo isaa isinitti himateera. Iyyaafadhaa fi maatii isaatiin akka wal argan godha. Adaraa keessan immoo Oromoo keenya haa ganuma bichaa. Rabbiin isaa fayyisu inshaallah. Haganuma isinitti himachuuf gara keessan dhufnee seennee dhiifamuu nu godhaate ulfaadhaa hundi keessan. Galatoomaa Uumaa rakkoon qabu amma tokkummaa faana deema inni miidiyaa guddaa Tokkummaa faana hin deema. Tokkummaa faana deema tola lama. Nuti tokkummaa faana deemna hedduu nuti isaan faana deemna rakkoon qabu. Ammoo isinis gara jirtaniin yeroo teessan immoo waan kana akka yaadaatti kaaftanii nama seenu kan bahu kan seenu kan boos waan kana gaafatanii yaafachuufi qabdanii. Isin galeemti waan kana godhaaf isuma kana gargaara hundi keessan. Sheerii irratti godhaa yoo nama sana argattu nama biyya isaa yoo argattan sheerii irratti godhaa. Kinoo dhaabaan gara biyya isaatii innis nan barbaada jedhee jira. Fooloo godhaa. Biyya isaatii dhaabaallee fooloo godhaa fooloo godhaa. Dhaabaallee fooloo godhaani. Hunda isaanii keessatti ifamaachi fooloo nu deebisaa sheerii irratti godhaa yoo ijoollee biyya isaanii beekan. Mucaan kun mucaa Arsiiti dhalootaan ijoollee Arsiiti. Hedduu takka nuuf galatooma koomantii jalatti illee nama baay'eetu deemee isin galatoomfachaa isin hundi keessan galatoomuu qabdan ulfaadhaa sagalee hojii ta'an kanatti kan isin rakkisnee isin bira dhufnee ulfaadhaa haalaan ammayyuu baay'ee takka nuuf furtaniirtan galgala kanarraa.